Allah. Kanaaf baga gammaddan. Se acabó. Shamaa akka hordoftoota kiyya bakka jirtan nageenya keessa naa qabu jechaadha. Viidiyoo biraatiin walitti deemnee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanal kana haaraa ta'uu jiraatan subscribe gochuun dagatana mallattoo notification tuqaasii jechuu barbaada. Haga danda'ametti viidiyoon kun biyyuu xiqqoo akka duraa ilaalama waan jirree fi walakkaa ol daawwadhaa yookiin haga dhumaatti daawwadhaa. Maal avreejiin isaa guddatu xiqqoo namni walakkaa ol ilaalan xiqqoo carraan baay'inaa ilaalamuu isaatii nama bira ga'uu isaatiin bal'ata waan ta'eef. Saniif hiriyoota keessaniif share godhaa, viidiyoo kana haga dhumaatti daawwadhaa. Gara viidiyoo. Akkuma beekamu guyyaa irra waan social media irra deemaa jiru Meskii Mangee fi Muleen qaamaan wal arganii jiru. Yeroo dheeraadhaaf gaajala isaanii social media irratti beektu baay'een keessanii viidiyoo hedduu namni ittiin hojjeteera. Onlaayinii baay'ee wal jaallatu. Qaamaan takka wal arganii hin beekan isaan dura, garuu jaala isaanii onlaayinii ma gara yeroo baay'ee namni yookiin fake yookiin sobas ta'uu danda'a. Jaala obbolummaas ta'uu danda'a inni yaadaa turre. Amma garuu qaamaan wal arganiitu jiru, baay'ee waan namatti toludha. Sanis kun immoo viidiyoo isaan kanaan dura inni achitti surprise gochaa ture jechuudha viidiyoon. Viidiyoon kanaan dura isee surprise gochuu fi hojjetedha. Biyya bakkee taasise biyya keessatti namoota jiisedha. Hiriyoota isaa jechuudha. Footoon kun asirratti argitan immoo qaamaan wal arganii biyya keessa dhufee qaamaan wal arganii jiru. Kun hedduu namatti tola, baay'ee namatti tola. Baga gammaddan isin jechuu barbaada. Horii har'aa keessaa walii wajjin jiraadha, waliin harrii filadhaa, waliin bara quufaa isin jechuu barbaada. እስቲ እስቲ ሙለር ሙለር የት እየሄድክ ነው? የት እየሄድክ ነው? አሁን የመስኪ ቤት ደርሰናል። እንግዲህ ወደ እሷ እየወጣን ነው፣ ፎቅ እየወጣን ነው ወደ ላይ እና እሷ ምንም የምታውቀው ነገር የለም። ቤቢ ቀነኒ ውስጥ ነው ያለችው እና ልክ እሷ text ስታደርግልኝ ግብ ውስጥ ላይ ነው የምንገባው። እንግዲህ እኛ እንደምንመጣ አታውቅም ማለት ነው መስኪ። አሁን ቀስ ብለን ቤቷ እየሄድን ነው፣ ድምፅ ሳናሰማ እየተንኮሻኮሽን ነው። ለማንኛውም ቀስ ብዬ ተደብቄ Meskii fakkaatee tokko akka inni surprise gochaa jiru kanaan duratti inni qaamaan hin dhufin dura. በሯን አንኳኳና ልክ ስትወጣ ያለውን ነገር እናያለን። በለው ፐርፌክቶ። Chaarji la. በር ላይ እንደምታዩት ሁሉ ነገር አስቀምጠናል። ልክ እሷ ስከፍተው እንግዲህ ያለውን ሪያክሽን እናያለን። እኔ አሁን ወደ አንኳኩቼ ዞር እልባታለሁ። ወደ ቀጣዩ ያገልኝ እኮ ነው። Sometimes ሚኪያስ አቃጥላለሁ። በኢየሱስ ስም አላህ ረቢክያ what ማን ነው? በኢየሱስ Who did this? What በየ ማን ነው? ቀን ነው ቤት መጥቶ ነው እንዴ? ኧረ በስመ አብ አላህ። እና kana fakkaata viidiyoo kana dura surprise taatee turte fuula Mulerii kan isaan hojjechiisanii ofitti kaa'anidha kan isaan surprise godhan. Amma immoo qaama wal arganii jiru, baay'ee namatti tola. Gara viidiyoo keenyaatti. ጎግል ማለት ጎግል ባ waan nyaadhamu fatarra. Fatarra kan nyaadhamu foon. Hidhiin maaliif fayyada hidhiin? Hidhiin dubbii. Maal ta'anii hidhiin dubbiidhaaf arraba malee ta'e. Ja, er ist helig. Ich weiß ja auf Rind, auf nicht. Namichi kun egaa hacee jaala haceetii bu'aa jira. Biyya bakkeetti natti fakkaata gaafan taa'ee ilaalu. Footoo sabaateeti egaa kan inni jaala haceef agarsiisu ibsaa jiru. Loltuu bilisummaa, kukuffisaa idda gabrummaa, jajjabaannee lola. Dadhabee hojiirra nufaa jedha. Dadhabee hojiirra nufaa. Yeroo deeme jedhame. Dadhabee hojiirra nufaa, nan agartuu yadhiitee kufaa. Dadhabee hojiirraan dhufaa nan agartuu yadhiitee kufaa. Dhugaa dhugaa እኔ አልከሰስም ነበር። Kudu qabaadhaan koo. Ammoo insillee kasisu poolisaa basdaamu. Dhugaa Rabbi siin jedha. Kunoo na kassase, waan hin qabaanneef na kassase kanaaf. ያቺ ወደ ኋላ፣ ወደ ኋላ አይደለም፣ ወደ ኋላ፣ ወደ ኋላ። Reeffa yaabsisuu salphata dhugaa Rabbi. Keessin konkolaataa tol baasu jechuun maali? Durbunti qilxifinnaan qabdu jechuun ammoo kana wasaawwasoo qabanii nama yaabsisu. Amma ta'e of dagga'uu seerra ture, numa rafte seesi namarra nama bidiruu yaabsisaa ta'e yookiin muka dullaa jirma wayi. No. Waan akkasii kana garuutuma dhiisan. Yeroo baay'ee sargii baay'ee irratti dhufa viidiyoon akkas akkasii. Yoo naannessinaan yeroo see dhaaban seetu kufaa yookiin fudhatee faa kufaa. Viidiyoo akkas akkasii hamma hin dandeenyetti jalqaba humna ofiin tilmaamame yookiin iseen baay'ee kiiloo humna nama caate taanaan gochuma dhiisuudha. Waan akkasii normal footoo bareedaa ka'uudha. Maaliif yoo akkas ta'e yoo jedhanii yaadu barbaachuu hin dandeenye, yoo dhiisan bareedaadha. Ijoolleen taphattuun TikTok gubbaa argee, nu duri gaaf ijoollee awwaala kabaj qaban, awwaal nama qubitti hin qabdu. Aadaa Booranaa kan keessa guddara keessatti akkas awwaal qubitti qabnaan qubuuf ciniinta, yakka ufuma dabda, amroon jettee Rabbitti dhiifam gaafachuuf. Amma dargaggeessi wayi bakka awwaala awwaal jimlaan namii tawwaalan dhage, እናንተ ምን ሰራላችሁ? ተነሱ፣ ምን አባታችሁ ነው የምተኙት? Warra jechuun Ekeraadha. Viidiyoo kana baay'een keessa argiteetti jedhee yaada. Maali, viidiyoo tokko gurbaan tokko lafa awwaalaa dhaqee, "ተነሱ፣ ምን አባታችሁ ነው የምተኙት?" naan waan jedhu viidiyoo ejjetee ture. Viidiyoon sun baay'ee baay'ee viral ba'ee ture, baay'ee nama kofalchiisa. Sanii faasaa jira. በጣም ጥሩ፣ መተሽ ስለተሳተፍሽ በጣም እናመሰግናለን። በቃ ጎበዝ፣ የሙዚቃ እንደምትወጂ አውቀናል። ሙዚቃ መውደድሽ ጥሩ ነው። በዚሁ ቀጥይ። እሺ። እሺ፣ ማይክሮፎን አስቀምጪው። እሺ። እሺ። ሌላ ዝፍናላችሁ? እንመጣለን፣ እንመጣለን። ደህና ዋሉ። አመሰግናለሁ፣ አመሰግናለሁ። አመት በዓል ውያለሁ በልች Beerii koo, maal taateeti? Har'a baay'ee garaa kun dhukkubaa jira. Waan duwwaa ta'eefi. Kanaaf yeroo hundi sammuu kee kan si dhukkubu. Qoosaan sani baay'ee namatti tola. TikTokii amma dhuunfachaa jiru. Qoosaa baay'ee hojjetaa jiru. Nama tola dhugaa baay'ee. Viidiyoon siniif qade kana fakkaata. Akka itti bohaartan abdii guddaan sirraa qaba. Namoota eegamatu subscribe godhaa daawwachaa jirtan subscribe godhachuun barbaada. Yaada qabaattan commentii barreessaa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin hanga walitti deemnutti nagaa.